Walaloodhaan siifan dubbisa. Ijjin qooru adaamii taa'u ollaa agamsaa jedhan bishaan dabruu ka'e waa jarjarsaa olii gadi yaa'ee yeroof waa caccabsaa. Nu isaan ta'uu dhabuun hundarra isaan aarsaa dhaga'i mallattoon kana kana beekuun dansaa. Qilleensi hammeenya achi yaa safarsaa dharri daboo cubbuu ba'ee haqa adamsaa. Tasgabbii fageessee jeequmsaas dabarsaa, haqaaf abbaa haqaa wal bira dabarsaa, waan gaarii awwaalee summii ol magarsaa, saamee afaan qabee beelessee agabsaa, jallataa jallisaa miskiina karkarsaa, gaaromuu ni arrabsaa yoo hammaateen faarsaa jedhe. Kanarraa waa tokkollee hin dogoggorre ani. Akkan. ስሙኝማ እኔ ስለ ወሎ ሲወራ ውበታቸው ቁንጅናቸው ብቻ አይደለም ፊቴ ላይ ድቅን የሚለው ይልቁንስ ጀግንነታቸውም ጭምር እንጂ። አየህ እኔ ስለ ወሎ ጀግንነት ሳወራ የወንዶችም ጀግንነት ብቻ አይደለም፣ ይልቁንስ የዛች ምስኪን እናት ልጇ በግፍ የተገደለባት የኩሾች ንግስት ወርቅ ስለሆነችዋ ወርቂቱም ጭምር ነው እንጂ። አየህ የሆነ ጊዜ ላይ እንዲህ የሚባል ጩኸት ተሰማ። መቅደላ አፋፉ ላይ ጩኸት በረከተ። የሴቷን አናቅም፣ ወንድ አንድ ልጅ ሞተ። የሴቷን አታውቁም። ሴቷ ተበዳይ ነበረች። ተበዳይ ብቻም አልነበረች፣ በመጨረሻም አሸናፊ ነበረች። ያቺ ጀግና ሴት እናት በልጇ ከመጡባት ማንንም እንደማፈራ ንጉስን አንበርክካ ለዓለም ሕዝብ አሳየች። የወሎ ሕዝብ ምንም ያክል ከባድ ጊዜ እያሳለፈ ቢሆንም እንኳን ልክ እንደዛ ሴት ወርቅ እንደሆነችዋ ወርቂቱ ፊት ለፊቱ የቆመውን ችግር በእርግጠኝነት እንደሚያሸንፉ አትጠራጠሩ። ወዳችኋለሁ። እሲን ጃለ ተምቶት Anis bar walloodha. Otoo lafti soomaa garaansaa agabuu Oromoon koo walloo rashanamuun qabu. Kan namaan barbaanne waan saatiin jiraata. Waraabessi guyyaa maaf walloo koo nyaata. Waggaa waggaa yeroo soommanaa eeggatee adawwii walloo koo boqonnaa dhoowwate. Rakkateen kadhanne mana namaan dhayne eenyummaa isaa gatee dhugaa isaa irraa hin mayne. An maaliin danda'a sila sumaan qabu garuu rabbiin kiyya guddaan furmaata waan dhabu. Wantan himaa jiru quuqama qomooti miidhamni walloodhaa miidhama Oromooti. Akka taane yoo beekne akka taanu wallaallu Oromoo koo wallootiif gurra ta'uu haa yaallu. Wal cinaa dhaabbannaan fuuldurrii bal'oodha. Natti dhagahama anis bar walloodha. Eeyyee, walloon anaafis dhiiga, ajjeechaan isaan malu. Kan jiru du'a malee inni ajjeefame hin galu. Walloo warra jaalalaa saba uleen kilaashii goota waccuu daandiirraa saggoo kute ciraashii arra gaddeebiin kosii jilbeenfachiisuuf kaati. Galtuun gaaddisa hin qabne abbaa qeetti taati. Saba oo nyaadhuu malee dhaabbatee hin beenne kadhaa. Hiyyeessa karaa daarii ol galchee dibu dhadhaa. Walloon yakkan hojjenne Oromummaaf dhaanama. Mirga jiraachuu dhabee ajjeefamee awwaalama. Kutaa kudha tokkorraa Oromoon bakka maraa akka wal malee hin qabne jela muraatii bara. Harkan kenninaa lammi sareen baqaan jabaata. Kan mirga isaa falmatetu kabajamee jiraata. Jalaa kaanee teessisuun inni jaarraa kaleessaa Hacaaluu nu dhabsiise gootota baay'ee keessa. Garaa laafuun kaleessaa miidhaa qofa nuuf ta'e. Faana miillaa nu qabee mataa lafaan nu ga'e. Jabaadhuu falmi walloo falmachuun cubbuu miti. Daaraa hin injifachiisu wacniif garmaamuun miti. Ishee tola wallaalte, ishee tola wallaalte waxalaa lafaan dha'a. Yoo wareegamtan illee dhalootaaf seenaa kaa'a. Isinis warri lixaa kan ba'a kibbaaf kaabaa walloodhaaf haa birmannu aantii nu qofa qaba. Kanallee nan beeka. Kanallee nan beeka akka walloon cabdee diinatti harka hin laanne. Akka abdii kuttee galfata ishee hin nyaanne. Kanallee nan beeka agam yoo lolamtes walloon akka mootu warra qe'ee ishee gubde gala malee hambiftee waangoof akka gootu. Kanallee nan beeka siidaan Oromummaa wallootti akka hin cabne maqaan Oromummaa wallootti akka hin banne. Murannoo fi xiiqii onnee gaafa diddaa namni walloo goota lafti walloo abidda eeyyee an nan beeka akkuma kaleessaa walloonsa kanas ni mooti garuu na dhukkuba duuti abboota koo duuti haadholii koo duuti obbolaa kooti harka laatti jedhee ni gabroomti jedhee oomaa shakkiin qabu garuu na dhukkuba lafee walloo cabu gudunfaan barootaa gaafa hiikkaa dhabu. Haga yoomii dhiigni koo haga yoomii dhiigni koo jallootaan xuuxamaa anis bar walloodha anis nan quuqama. Bara dhufee darbaa kan gidiraa argite Oromummaa malee Walloon maal yakkite? Abshir! Abshir! Biyya ormaa keessaan taatus karaan qalloo birmannaa keen afu siifan dhufa Walloo. Har'as sirraa hin caamne rasaasni alagaa Maal goote Walloo koo maaf si dhorku nagaa Waan namaa hin fuune hin beektu itti buutee Of wareegde malee eenyummaa keef duutee Walloo koo wallittii yaa ilmaan warqituu Maal goote kan gadheen guyyuu si sarbitu Roorrisni alagaa maaf sirra hin darbitu Bara darbe akkas baranas sanuma Sababa eenyummaaf sabni koo maaf dhuma Maaliif dhangala'a guyyuun dhiigni qomoo Lammii keenya Walloo haa kaanu Oromoo. Salaam alaikum hawaasa keenya kabajamoo idil addunyatti argamtan yeroo nuti magaalaa teenya keessatti sagalee konkolaataa garaagaraa dhageenyutti hawaasni keenya walloo sagalee rasaasaa dhagaha. Yeroo nuti qilleensa bareedaa uumamaa kana unannutti isaan qilleensa baarudaa yookaan qilleensa aaraan faalame onachaa jiran. Dhummuugaa fi Jilee akkasumas naannoo aanaa garaagaraa keessatti hawaasni keenya walloodhaa qe'eef qabeenya isaanirraa buqqa'anii humnoota gartee diinaatiin marfamanii yeroo ammaan tana haala hamaa keessatti argaman. Hawaasni keenya kan baha dhihaa kaaba kibba jirtan bakkuma jirtanii sagalee teessan dhageessisaa walloo cinaa jirra ja'an. Egaa weerara uummata keenyatti baname kana ammoo qaamni furmaata laachuu danda'u hatattamaan furmaata itti laachuu qaba. Nus gama keenyaan qooda mataa keenyaa haa baanu. Uummata keenya bakkuma jirutti du'aa'ii goonee fi waan dandeenyuun isaan cinaa haa dhaabbannu. Rabbi uummata keenya zaalimoota irraa haa ittisu. Rabbi isaan waliin haa jiraatu. Rabbi isaan haa eegu. Anis Wallo sagaleen tiyya Wallo Wallotu abshir shanyii warqituudhaa si cinaa jirra. Abshir Rabbi si cinaa jira. Daa jira yaa Rabbi. Mana jaraa gubaa jirani yaa Rabbi. Duniya gubataa jira yaa Rabbi. Haadhatu ilma asii baatee ka'aa jira yaa Rabbi. Kaan asirra baatti yaa Rabbi. Zulmiin zulmamanii yaa Rabbi. Ramadaana keessa ammoo nu waaree ooluu dadhabne yaa Rabbi. Galgala eeguu dadhabne yaa Rabbi. Jarri xiyyiitii nyaataa jirti yaa Rabbi. Nu nyaata nyaannee obboroo kaana yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi jarri xiyyiitii nyaatti yaa Rabbi. Jarri xiyyiitiin obboratti yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Allah nu nyaataan obborannaa yaa Rabbi. Jarri xiyyiitiin obborataa jirti yaa Allah. Yaa Allah sooma qabna yaa Rabbi. Afaanii sooma qabna yaa Rabbi gabricha keetii yaa Rabbi imimmaan kana narraa haqi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Walloon bira dhaabadhu yaa Rabbi hin zolomamtee yaa Rabbi haadhatii achi jira yaa Rabbi abbaa kiyya achi jira yaa Rabbi. Rakkattee gara deemtu wallaaltee yaa Rabbi daa'ima kaana sirra baatti yaa Rabbi kaana jala qabatti yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah yaa Allah daa'imatu badii malee du'aa jira yaa Rabbi haadha tiyya badii malee du'aa jira yaa Allah yaa Allah yaa Rahmaan yaa Aziz gubanne yaa Rabbi Gubannee yaa Rabbi nu fayyisi yaa Rabbi madooyne yaa Rabbi yaa Rabbi badaa tana nu fayyisi yaa Rabbi nu qabbaneessi yaa Rabbi onneen nu gubatte yaa Rabbi qaamni nu gubate yaa Rabbi ummanni kun ummata birra keennaati yaa Rabbi saba keenna yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah badii takka malee ammootiniin ibidda nyaataa jiranii yaa Rabbi ibidda dhugaa jiranii yaa Rabbi imimmaan kana lafa buuftaa yaa Rabbi sitti kennadha yaa Rabbi waan ummata walloon haa dubbadhu yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah yaa Allah Yaa Rahmaan Yaa Rahiim Yaa Rahmaan bubbeen waraana keeti yaa Rabbi bishaan waraana keeti yaa Rabbi kinnisni waraana keeti yaa Rabbi ambitun ammootini sammuun jaraa haa qabamtu yaa Rabbi onneen jaraa haa qabamtu yaa Rabbi afaan jaraa haa qabamu yaa Rabbi harki jaraa haa qabamu yaa Rabbi luuni jaraa haa qabamu yaa Rabbi meeshaan jarumatti haa deebi'u yaa Rabbi meeshaan jarumatti haa deebi'u yaa Rabbi ijoollee daa'imatu gombifamee ammootiniin lafarratti gombistee yaa Rabbi Xiyyiitii nyaachiftee yaa Rabbi. Daa'ima ciisaa yaa Rabbi. Kaan onneen itti kennanii yaa Rabbi. Kaan sammuun baasanii yaa Rabbi. Yaa Allah danfine yaa Rabbi. Oo'ine yaa Rabbi. Machoo'ine yaa Rabbi. Machii tana machii nu baasi yaa Rabbi. Oo'a tana nurraa qabbaneessi yaa Rabbi. Lash nu godhi yaa Rabbi. Islaamni ammootiin bobahee yaa Rabbi. Bakka jiru namni bobahee yaa Rabbi. Ummanni kun ummata dirra kennaati yaa Rabbi. Gubanne yaa Rabbi. Tumsa kee nuu fidi yaa Rabbi. Gahee yaa Rabbi. Ardiin gadiin haa cittu yaa Rabbi. Summii itti haa taatu yaa Rabbi. Qilleensi summii itti haa ta'u yaa Rabbi. Nyaanni jarri soorattu summii itti haa ta'u. Dhugaatiin jarri dhuydu summii itti haa ta'u yaa Rabbi. Nurraa haqi yaa Rabbi. Gabroota kee tokkon dhabdu yaa Rabbi. Nama soome kana keessaa moo gabroota kee tokkon dhabdu yaa Rabbi. Gabrichi yoo soome sooma sooma isaa waliin du'aa'iin soomaan qeebalamti yaa Rabbi. Du'aa'iin gabricha nama soomeen qeebalamti yaa Rabbi. Kiinnoo jenne yaa Rabbi. Halkan illee si kadhanne yaa Rabbi. Guyyaa illee si kadhanne yaa Rabbi. Ummata Wallootii ammoo tumsa nuu ta'i yaa Rabbi. Bira nuu dhaabadhu yaa Rabbi. Humna nuu ta'i yaa Rabbi. Jabeenna nuu ta'iif yaa Rabbi. Biyya keessaa ammootiin fanqalamaa jiranii yaa Rabbi. Yaa Allah. Yaa Allah. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kadhu halkan kadhu. Booda wayita taraawiya salaata. Walloon gingilchaa Oromooti bar ofiisiitii ba'aas waan argite mataatti baatteetiyyi anaaf si hambifatte. Kana jechuun ibidda mataatti baadhatteeti anaaf si hambifattee hamma hadhaa garuu ibiddi sun mataa si irraa hin buune lafaatti qabsiisuuf. Ammoo nu hambifachuudhaaf wanni Oromoo hunda itti irraa fayyuu hin dandeenye. Egerees fayyuu hin dandeenye. Utuu Walloo jiraachuu baate qaata faalamne, qaata dhaalamne, qaata akka hin taane taane. Walloo achi teesseeti qadaaddii taate wallaahi gadi hin dabarfattanu jettee ijjitee qabdee itti dhumtee asiin nu geesse jechuudha. Kana wanni nu uummata Oromoo beeksifachuu barbaadu. Har'a dhaga'amteettii laata isatti jette immoo hedduu dhaga'amtee jirti jedhee sanii fudhadha. Fakkeenyaaf warri paarlaamaa irratti ijoollee warri Walloo dhufanii paarlaamaa irratti mootummaa fuulduree ta'anii ijoollee falmiin jarii gaggeessanii sababni nu hadha dhumaa jirruuf jedhanii paarlaamaa irratti haasa'anii utuu duriitii paarlaamaa irratti haasa'anii hin offalanu ture. Har'a garuu hin offalanii offaluudhuma isaaniitu tokko furmaata tokko keessaa tokko sodaan dhabamaa deemaa jirti. Dhaabbatanii kana kana dhabne jedhanii haasa'uun tokko lammaffaa viidiyoo dheengaddaa keessatti gadi hin ba'in malee gadi hin ba'in malee Innoo achittoo gadi hin baane amma maal haasoftu maaf haasofta naan hin jedhini anis amma naasa'u hin qaba. Hunda naasa'u. Lapheen baatanaa jechuudhumaa fi nama kanatu naaf laphee baata. Akka immoo dhugaa qabda baga laphee naa baatte baga nama laphee naa baadhus qabaadhe. Paarlaamaa dheengaddaa warra abbootii amantaa abbootii warra majlisaa dhimma qaamni laallatu mootummaa Abiyyiin walitti waamee marii adda addaa gaafa gaggeessu sana Kaamil Shamsuu Shee Hajjii Ibraahimii wajjiniin dhimma Walloo irratti akka gaariitti haasa'anii jiran. Akka gaariitti haasa'anii jiran. Akka gaariitti kaasanii jiran. Akka gaariitti akka inni deebii argatu wajjiniin haasa'anii jiran. Waan haasa'an hoo maali yoo jettani egerees walitti kan walitti dhufnu ta'a. Inshaallah haasa'amuu eega jalqabee wani tokko miilaanis lafa ejjataa abdadhaa jechuudha himuu barbaada. Lammaffaadha Rabbiin Yohaannisiin keessa si dabarse sun Rabbiin isuma sana tadhas jira. Wallaahi wabillaahi akkasi. Rabbiin Teewduroosis keessa as si dabarse suni Rabbiin isuma sanatu jira beekadhu. Lapheen baatin. Abshir wallaahi numa dabarfatta. Eega Rabbiin Rabbii isuma sana ta'e. Eega Rabbiin isuma gaafa Yohaannisiin biraa si dabarse ta'e. Eega gaafa isa Teewduroosis keessaa si dabarse ta'e. Rabbiin kee inni tadhatti amantee jirtu isuma sana abdadhuu hadha si dhaga'aa jirti Oromoon. Tokko lammaffaa. Dheengaddaa kaleessaa guyyaa kaleessaa akkuma carraa waa'ee Wallootii fi abbootii gadaa dubbiseen jira. Abbootii amantaa adda addaa dubbiseen jira. Itti bilbilee haasa'een jira. Hundi isaaniitu rakkoo amma deemaa jirtuuf furmaata barbaaduudhaaf qaama adda addaatiin mootummaa wajjiniinis wal baallamanii mootummaa naannoo Oromiyaatiinis wal baallamanii gareen tokko immoo gurmaa'ee ilaa kunis keessaa tokko beekadhu namni 11 gurmaa'ee Jiille, Arxummaa bakka adda addaatti gurmaa'ee yeroo ammaa kana keessa akka waan Finfinnee seeneeti. Waan jarri ittiin ganamfatanu boruu inshaallah rabbi jedhe kan waliin agarru ta'a. Itti jirra furmaata argachuudhaaf ulaanuma irra karaatti nambisu rabbi yoon immoo waa'ee Walloo akka sanatti dhiifne rabbinis adaba rabbii teenyetuma eeggachuudha kaa hin adabamna malee waa tokko bar yeroo garii bar waan akkanisiisi qabsaa'uu dhabuuni Qabsaa'uu caalaa wareegama si kaffalchiisaa jedhe Ahmaddiin Jabal. Qabsaa'uu dhabuun bakka akkanaatti qabsooftee hawaasa kee bira jiraachuutti himtee abshir kophaan jirtu wallaahi si wareegamni kee wareegama kooti dhibeen kee dhibuu kooti jechuu dhabuun callisuun gatii callisuu dhabuun caale caalaa si kaffalchiisaa beeki. Akkanatti akka hubatamu. Ulfaadhaa amma wanni jiru maal inni hawaasni kaleessaa akkuma carraa wayii ta'e nutis garee ijoollee keenya